Wamaa sabruka illaa lillaahi. Wasbir li hukmi rabbika. Obsi. Obsuun kan kee ka obsituuf Rabbiif. Obsi sadii. Obsi tokko xa'aa Rabbii irratti obsuudha. Ajaja Rabbii irratti obsuudha. Takka jechuudha maasiyaarraa obsuudha. Takka ammoo jechuudha murtii Rabbiin sirratti murteessite irratti obsu. Ajaja Rabbiin kan siif kenne irratti obsitee hojjechuu. Waan Rabbi irraa si dhorke obsitee irraa if qabuu. Waan Rabbiin sitti murteesses gaarii ta'ees ajaa ta'ee obsitee fudhachuu. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Akkam jirra jirtu? Baga jiraattan. Ummanni Islaamaadha. Har'a mata dureen obsa. Obsi jechuudha namni ammallee duuba hojiirra jiru. Namni imalarra jiru. Namni hojiidha jedhee lafaa ka'e. Namni barnoota jedhee lafaa ka'e. Wanni isarra jiru obsa qabaachuudha. Warri milkaa'e, warri arra sadarkaa milkaa'inaa ga'e, warri milkaa'e jechuudha warra sosso'ee sosso'iinsa irratti obse jechuudha. Bu'aa bayii hunda irratti jechuudha. Maaliif bissabir obsaan argama. Tunaalu argama jechuudha. Bissabiri obsaan ni argatama. Kullu khayr, cufti waan gaariidhaa obsaan argama. Ati jechuudha kan hin mokkoramne osoo mokkoramtee hin obsin darbuu hin dandeessu. Sadarkaa tokko irra gahuu hin dandeessu. Yoo ammallee obsa hin qabaanne hojii inuma hin eegalin, barnootas inuma hin eegalin. Kanaafuu jechuudha kufee jettee obsa hin fixatin. Wanta kanii hojjetta yoo milkaa'uu dide hin gaddin. Barattee jechuudha malee duuba yoo see milkaa'uu dide hin gaddin, hojjettee dhabde malee teessee hin gaddine. Kanaaf ammas akka biraatiin immoo hojjechuudha. Kanaaf jechuudha obsa haa qabaannu waan hojjennu hundarratti, waan hamtuu nu dhuftellee obsaan haa dabarru. Jecha baannee haa dabarru. Mudannoo baannee haa dabarsu. Seena qabeessa namni tahu seenaan hin jiru beek. Seenaan hin jiru. Yoo hojjettee irratti mudannoo keessa dabartee mul'ifte malee maaltu seenaa siiraa kan kee tolchuudhaaf akka jiraattu malee duuba biqiltuudhaa beeki. Yoo har'aan tana obsitee adeemte, gara fuulduraatti yoo obsitee adeemte, ati seena qabeessa taatee argamtaa jechuudha. Kanaafuu jechuudha hin yaadin illee hin gaddin, hojjedheen dhabe jettee niin kufe jettee hin gaddin, hin dadhabin. Maaliif? Rabbiin Quraana keessatti waa'ee obsaa kana akka Ibnu Qayyim al-Jawziin jedhanitti bakka 90 olitti dubbate Quraana keessatti jechuudha waa'ee obsaa. Obsi Rabbi biratti baay'ee sadarkaa guddaa jannata ittiin argama. Rabbiin wasta'iinuu bis-sabr, waan hojjettu irratti hunda irratti yoo obsa dhabde dhiise, osoo hin hojjenne kufta, osoo hin baranne kufta, osoo bakka yaadde hin geenye karaatti hafta jechuun Rabbiin wasta'iinuu bis-sabri was-salaa. Bakka yaadde san osoo hin gahin hafta jechuudhaaf Rabbiin wasta'iinuu bis-sabri was-salaat jedha. Kun immoo jechuudha jabduudha, ni ulfaata jechuudha. Wa innahaa lakabiiratun, obsaa fi salaataan if kadhaadhaan if gargaarsisuun kun ammoo jabduudha. Warra jechuudha malee duuba. Rabbitti amanetti malee. Warra jechuun Rabbi sodaa qaban malee. Warra Rabbii sodaa qabantu waan amma dubbataa jirru kana argachuu danda'a bar. Yookaan hin argatamu. Kanaafuu jechuudha, obsi obboleessa kiyya, obsi obboleettii kiyya. Obsi, hin gaddin. Of duuba deebitee isa mokkoramtee dabarte hin lakkaa'in. Of duuba deebitee isa mokkorameetiin akkas ta'ee kufe, akkas ta'eetiin dadhabe, akkas ta'eetiin dadhabee kana hin gaddin, kana hin odeessin. Gaafa dabarte ati amma bakka yaadde hin geenye jechuudha. Bakka milkeeffachuu barbaadde sani hin geenye. Karaa jirtaati. Booda eega milkoofte haala kanaan hin darbe jettee dubbatta, amma hin dubbatin. Akkas kanaafuu jechuudha, waan na dhaggeeffattaniif baay'ee galatoomaa, itti fayyadamaa, obsaa obsaa isiniin jedha ishee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.